safitoo annu adde bilisumma oromo etetti agrakon bulchins parti abawo kaysa mumullachu jirtu seeran falargattuttu namu waan rakkota namme sudanda akkaysin seen damat tan malelle horen tunene waana kana rat ibsxennu fi maria mulle namattin taatu wujechun dubbe murti doktor jamalin nuwerk walgahi waajira adde bilisumma oromo gullalle finfinneetti argamutti yero hayyuduren dhaabichaan ageenna saanitiif jecha akka mana himbaane taasifaman jedhametti taasifam taa'ame booda waldhabbee walubannaa dhabuu fi inumayyuu hayyudure irratti fonqolchi raawwataatiniin jira dubbiin jedhu kaateetiniin hoggansa dhaabaa gidduutti waliigaltee dhabuutu himamaatiniin jira rakkoo kana furuudhaaf gidduutti ilaalaatiniin kan ture koreen naamusaa fi to'annaa adda bilisummaa oromoo gamni lameenuu walgahiilee addaa taasisuudhaa fi ibsa kennuurraa of qusachuudhaan hojii idilee qofa akka hojjetutti kallattiin kaahamuudhatu gabaafame guyyaa kaleessaa gareen hoggansa adda bilisummaa oromoo ittaanaa hayyuduree dhaabichaa obbo Araarsoo Biqilaatiin hogganamuu fi akkasumatti itti gaafatamaa sabquunnamtii obbo Qajeelchaa Mardaasaafi dubbi himaa dhaabichaa obbo Toleeraa Adabaatiin hoteela Heeltanitti ibsi kenname haala waliigalaa dhaabichi keessa jiruu fi akkasumatti ammoo haaromsi gara fuulduraatitti dhaabichatti akka geggeeffamu eereetiniin jira haaromsi kuni akkamitti eennuunfa irratti akka geggeeffamu garuu waan kaase hin qabu ibsa kanarratti akkamiin argamuu dhabdaniin kan gaafanne hayyudureen dhaabichaa obbo Daawud Ibsaa dhimma kana kan hin beeknee fi garuu hojiilee idilee biraarratti kan socho'aatiniin jiraniif osoo waamamanii dhaquudhaaf illee kan anjaa qaban ta'uudha dubbatu. Isaan mana koo dhufuu danda'u natti hin dhufne akka ittiin quunname waamullee rakkadaa. Isa kana osoo jirru qoreen seeraa fi naamusaa garuu isaanis dubbisuu quban qabaa natti dhufanii natti maniiru anas dubbisanii waan qoratan qorataa jiru. Kanaan osoo jirruuti ammamoo waan isaa kun dhufee isa kana. Akkamitti dhufees akkam godhanii fi maaliif kunillee barbaadame koreen seeraaf to'annoo hojii guyya guyyaa qofa hojjetaa eeggadhaa illee murteessee maaliif murtii kana darbame kuni ammas waan ni ta'e egaa waan irraa beekuun qabu waan nabsiti. Ibsa kana kennuun sirrii ta'een furdan karaa mataa koo sirriis miti waan ibsa kennuu burjaajessuu kana gochuu maalii gochuu kuni. Haaluma qabsoo keenya keessattuu aadeffatame miti. Qabsoo keenya keessatti haala akkasii keessatti uummata keenyaa fi bulchiinsota keenyaa fi kanneen wareegamaniif hidhaa jiran kana burjaajina galchuun immoo ijuma siyaasaa adda bilisummaa Oromoo fi aadaa adda bilisummaa Oromoo waan aadeffatanii fi waan barateetti jechuudha. Ibsa magaalaa Finfinnee hoteela Heeltanitti guyyaa kaleessaa hogganni sadeen. Ittaana hayyuduree dhaabichaa obbo Araarsoo Biqilaatiin hogganamu kennaniin walqabatee gaafileen hedduu sabaa himaalii irraa ka'aniitiniin jiru. Ibsa kana maaliif waajjira keessanitti taasisuu dhabdaniitiniin hoteelatti taasiftaniif gaafii jedhuufillee obbo Araarsoon waajjiratti taasisuu waan hin barbaanneef akka ta'e sabaa himaaliidhaaf dubbatan. Dhoorgii koreen naamusaa fi to'annoo adda bilisummaa Oromoo ibsa akka hin kennamnee fi waltajjiileen akka hin taasifamne hojiileen idilee qofa akka hojjetaman lafa kaa'eetiniin tureen walqabatee gaafatamnaaniin itti gaafatamaan sabquunnamtii dhaabichaa obbo Qajeelaa Mardaasaa deebii kana kennanii jiru. Koreen seeraaf to'annoodhaan hojiin hojjetinaa dhaabaa jedhee hoogganaa adda bilisummaa Oromoo hojiirraa dhaabuu hin danda'u hin dhaabu hojii. Hojiin hin dhaabbatu walga'iin itti fufa hojiin guyya guyyaa itti fufa ibsa kennuun itti fufa hojiin dhaabaa itti fufa. Koreen seeraaf to'annoo kan jedhu waan wal hammeessu waan dubbii balleessu waan walitti bu'iinsa kana hammeessurraa qusadhaa jedha malee. Hojii dhaabaadhaatti hin fufina taa'a harka maradhaa taa'a hin jenne jechuullee fillee wanna hin qabu. Rakkoon hoggana kanniin gidduutti mul'ataatiin hin jiruu fi burjaajii hololli oofamaatiin hin jiru kan keessoo dhaabaatitti furamuu qabuu fi dhimma kanallee irratti hojjetaatiin hin jirra kan jedhan walitti qabaan koree naamusaa fi to'annaa adda bilisummaa Oromoo obbo Alamaayyoo Diroo dhimmi kun akka hin hammaanneef jecha qaamoleen lameenuu ibsa kennuu fi walgahii addaa taasisuurraa akka of qoqqoban kallattiin kaa'amee turuu dubbatu. Ammallee taanaaniin koreen naamusaa fi to'annaa kuni wantoota mudatan adda baasuudhaan gabaasni dhihaatu kuni hanga gumii sabaatiifis kan dhihaachuudhaa malu akka ta'e akeekanii jiru. Kanaan dura teenyee wajjin haasofne irraa haaluma rakkoon dhalate kanaanii dhaabni kun seera qabaa heera qabaa bifa sanaan ilaalamu jennaani olola deddeemu kana gadi cabsuun barbaachisaa akka ta'e waliigallee irraa. Namuu warri kanarratti hirmaatanis warri hirmaannes ibsa kennuurraa akka of ugguran labsiis baafneerraa pilaas immoo erga
qorannoo jalqabnee booda wajjinis teenye ammaan booda dhimma kana laalchisee amma murtee tokkorra geenyutti qorannoon kun dhumatee itti ba'iinsa isaa laallutti waan gara biraa akka hin hojjetamne andaristaandiin gubneera walii galleerra. Isa kaleessaa kana nuti hin beeknu gaa. Nuti hin beeknu maaliif akka godhani isaanumatu beeka waan waliigaltee keenyatti yoo ta'e amma guyyaa nuti qorannoo kana fidnee isaanumatti deebisnee dhiyeessinutti ibsi adda ta'e dhimma kana ilaalchisee jechuudha. Dhimma rakkina dhalatti kana ilaalchisee wanti tokkoyyuu akka hin godhamne andaristaandiingii uumuu keenya qofan beeka. Sanuma. Fakkeenyaaf Obbo Alamaayyoo ibsa kaleessaa irratti gaafiif deebii dhihaate dura ibsi idileedhaan dhihaate waanuma walii galaa ture. Ibsa san walumaa galatti hayyudureen irratti hin argamne yookaan ammoo warrootuma kanaan dura gidduu dhibdeen uumameera jedhameetiniin irratti himatamaatiniin turetu ibsa kana kenne. Akka hojii idileetti ilaalamoo koreen naamusaaf to'annoo akka dhorgii kanaan dura koreen kun dabarsee danquutitti ilaala. Kanarratti osoo waanni kun haasaamuu baatee jiruu keenya caalaa mijeessaa jedhu yaada qabna. Ammas erga haasaamee booda waan daameejiin uume ganaa qorachaa jirra. Yoo inni uuma ta'ee raate yookaan sinimus ta'uu danda'a. Ammatti akka koree waliigalleen akkuma waliigalleen jechuudha akkuma naamusa dhaabaa eeguudhaan waliigallee. Dhimma kana ilaalchisee seera keenyaa fixanna jenneerra dhaabni seera qaba waan ittiin masakamuu qaba waa hundumaa erga kanarratti waliigallee booda gidduudhaan bahanii waan tokko tokko jechuun jiruu kana danquun hin malaan jedhu shakkiinuma qabna. Ammatti waan kana jennee yookaan daameejii akkanaa uume jennees nitti immoo yoo jiraachus baate namuu kanarraa osoo ofitti isee gaariidha. Ibsi guyyaa kaleessaa Obbo Araarsoo Biqilaa, Obbo Qajeelaa Mardaasaa fi Obbo Toleeraa Adabaa Heeltanitti kennan kun adeemsa dhaabichaatiin kan taasifame ta'uudha. Sadeenu dubbataniitiin hin jiru. Obbo Araarsoolleen akka itti aanaa tokkootitti hayyu duree bakka bu'aniitiin waltajjii kana geggeessuudhaatu dubbatame. Itti gaafatamaan kutaa faayinaansii waajjira adda bilisummaa Oromoo Obbo Battee Urgeessaa Gamasaaniitiin ibsi taasifame kun adeemsa dhaabaatiin taasifame osoo ta'e waajjira isaaniitiif beeksifame kaffaltiin hoteelaallee gama isaaniitiin baasii silaa ta'uu akka maluudha kaasu. Ani addi bilisummaa Oromoo ibsa kennuunsaa quba hin qabu. Faayinaansiin gara dhaabatiin godhamis hin jiru. Dirqama kanan fudhus hayidiree dhaabatirraayi. Hayidireen dhaabaa immoo yeroo kanatti hojjetaa jira. Hojii adda addaa mana ajaja. Kan iltanitti ta'e jiran keessatti innis qooda akka hin qabne hin beekaa. Dhaabarraayis baasii ta'ee wanti hojii sanaaf kenname hin jiru. Hin gaafatamnes. Rakkoo hoggansa adda bilisummaa Oromoo gidduutti uumame jedhameetiniin himamaa jiru kana furuudhaaf xiyyeeffannaadhaan qo'ataatiniin jirra kan jedhe koreen naamusaa fi to'annoo adda bilisummaa Oromoo ammallee taanaaniin gamni lameenuu wantoota rakkoo kana hammeessuudhaa malan irraa akka of qusatu waamicha dhiheessee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Finfinneerraa.